ሰበር ዜና ጉራኑ ጨቀሳ ሽምብራን ጌና ሰሞኑ ኢትዮጵያ ጥሩ ነገር ላይ እንዳይሆነች እየሰማን ነው። ለነገሩ ድሮም ኢትዮጵያ ጥሩ ነገር ላይ አይደለችም። ኢትዮጵያ የሚኖሩ dubartoች በእግር እየተጓዙ ነው። ኧረ ተይ ግን፣ ኧረ ተይ ግን ኢትዮጵያ። እኔ እዚህ ቁጭ ብዬ ሳስበው ወደ ወፍጮ ቤት እየሄዱ ይመስለኛል። አይ ተይ ግን ኢትዮጵያ፣ ተይ ተይ፣ እኛም እኮ ልጆችሽ ነን። አረ እንደዚህ ክፉ አትሁኝ ኢትዮጵያ፣ ወደ ራስሽ ተመለሺ። አረ ምን ሆነሽ ነው ኢትዮጵያ? ሄደሻል እኮ ኢትዮጵያ፣ ነይ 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 ተመለሺ። Qoy akkam taana dhamma ko bar obboleessoo ka Itoophiyaa kana bar harkaan barreessinaa, lukaan deemnee itti dhaqnaa, afaanin dubbannaa, sammuun itti yaannaa, nu dhibi akkana haasayaa jirra sii galee. ስለዚህ haga danda'ameen namootaa fi ijoollee obboleeyyan dhiiraa dhalaan ka biyya keessa biyyaan deeminaa. Dhaamsa kiyya kun biyyi namaa bu'aan qabdu, biyya namaatti saree ta'anii, biyya namaa jiruun hin jirtu, biyya namaatti lubbuu kee badaa, biyya namaatti fayyaa dhabdaa, biyya namaatti qaamaa miidhamtaa, biyya namaatti hin duutaa. Hin afaan Oromoon beeytanii? እንዴ amma namni gadi gadiin qoosaa obboleessoo qoosatti hin jiru, nu bisootii haasaa jirra sii galtee. Wallahi amma koo dubartii keenya nurraa rakkataa jira bar sii galtee obboleessa kii wallahi billahi yaada saaskii goona muudii qabanna malee dhiirri maxfoon እኮ dhiironni buchaa taanee jira የምር ብር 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 maal sii godha obboleessoo nama jaaladhu birrii dhiisi dubartii tanniin amma ta deemaa jirtu tanniin dhiiratu biyyaa ergaa jira sii galee isiin barbaaddee sitti hin fakkaatin ka deemaa jiru dhugaadha kun badhee jira. Dhugaa Oromoo ta'uun nu qoccee jira amma akkoo. Akka waan biyya namaa warqiin jiru diqqaa guddaan biyyuma namaa biyyuma namaa biyyuma namaa. Eshi biyya teenna hoo eentu irra jiraata akkamirra jira? Biyya namaa gaafa dhufnee asii galla biyya teenna diinni qabate eessa galla? Kuni bara amma akkana haasayaa jiru. Biyyaan.